Ati yaa saraftuu dammaqi. Kaa'ii dhaala abbaa kee deebisii qabadhu. Ati soba diinaan gowwoomtee salphina, yeeloo fi hiyyummaatti akka jiraattuuf hin uumamne. Kanaaf harka Waaqayyoo jala of galchaa. Seexanaan immoo mormaa. Innis isin dhiisee hin baqata. Hubadhaa. Isiin yaa dhaloota seenaa geedaruuf uumamtanii. Waaqayyo akkas isiniin jedha, Biyya isaa ani abboota keessaniif. Booddeedhaanis sanyii isaaniif nan kenna jedhee kakadhe isiniif kenneera. Dhaqaatii qabadhaa. Mana irratti ijaaradhaa. Wal horaa. Waaqayyoo wajjin jiraadhaa. Deebitaniis waanjoo garbummaa jalatti hin qabaminaa. Garaa keessan guutuun Waaqayyoon amanadhaa. Innis daandii keessan isiniif ni qajeelcha.